galgala kanaga bokkaan dhumaa tokko nurratti roobsa Waaqayyo. Allah sabbeeku inni si hidde du'eera jedhi lallabiinaan jira Waaqayyo. Allah sabbeeku. Amen. Nama suuraatti galagaliiti inni si hidde sun du'eera siin jedha Waaqayyo gooftaan machaati. Udumni keessa raajaa maal inni si hidde sun jedhaani du'eera siin jedha Waaqayyo gooftaan machaati. Dhaabannee kadhanna. Sagalee Waaqayyo keessaa ergamootaa boqonnaa 28 tokko kaasee amma 5tti nan dubbisa. Akkas jedha. Nus du'a erga wallee biyyicha bishaan keessaa sun Malaaxiyaa jedhame akka waamamu barre. Namoonni biyya sanaas jaalala guddaa nutti agarsiisan. Bokkaan hin rooba. Innaa mudas waan ture ibidda qabsiisan hunduma keenya ofitti waaman. Phaawulos hanxaxii qabaa tokko ammaaree ibiddatti fidannaan boomni hadhaa qabu tokko qoraanicha keessaa abiddatti baqatu harka Phaawulos hin cineen. Namoonni biyya siin boomni harka Phaawulos hin rarra'u yommuu argan namichi kun nama gumaa ta'uun isaa hin mamsiisu. Galaanaan nyaatamuu yoo oole iyyuu adamni gumaa isan jiraachisu waliin jedhan. Phaawulos garuu boobicha abiddichatti gadi kufee homaattus ittiin dhaga'amne homaa hin taane. Amin jedhama. Argachuun kaasaa iyyaa inni na hidde sun du'eera jira. Gooftaa Hafuura Qulqulluu galanni siif haa ta'u. Mootii Saalem, mootii nagaa, mootii guddaa galanni siif haa ta'u. Waaqa jaba ulfaadhu. Waaqa hunda ulfaadhu. Mootii Saalem ulfaadhu. Mootii nagaa ulfaadhu. Yeroo dubbatu du'aatu ka'a. Yeroo dubbatu jaalaatu banama. Yeroo dubbatu waan hin jirretu jiraata. Yeroo dubbatu hidhaatu hiikama. Yeroo dubbatu jamuutu waraanama. Mootii Saalem galanni siif haa ta'u. Waaqa abbootaa, Waaqa raajotaa galanni siif haa ta'u. Ammas dubbiin keenya lafa raasu bara keenya haa dhufu. Dubbiin keenya hojjetu bara keenya haa dhufu. Seexana diina keenya waraani. Yaada keenya fuula keenyatti dubbadhu. Maqaa Yesuusiin. Hindeenya suuta dubbadhaa waan dubbadhu bonoo sirratti ta'a. Amen. Nama suuraatti galagalii inni irraa kan kooti calluma naa jedhi na dhaggeeffadhu. Moo jettan sirreessaa mala inni irraa kan kooti jedhaani. Calluma jedhi na dhaggeeffadhu. Ayyaana dhumaa dubbii amantiin dubbadha. Bakka ani hin jiruun beeku jiraan beeka. Nama suuraatti galagalii waan hin taane nuti sirratti taa'aa jiru. Tapi why are you doing it today? What am I saying? Sita, Adila. Apa jawaban surabus? Juga kau tak kau jerata sedih nak apa det? Ini sih desun dua. Amin. Amma sudah terjadi ramban erga kau tidak ada tu ini sih desun dua. Nama saya kita kali amani ini sih desun aku berbulan. Amin. Macam apa kulu kesati nama lama tu je. Nama lama, nama macam jeratu, nama kayu jeratu. Sampai nama macam apa tu sah? Pan nama ibu, nama macam macam jeratu midam, nama kayu jeratu tu midam. Dia nama kunis, orang cabar baru tak bayi tak, orang kau akati bayi itu. Jangan kasih ini mulla tu yang disebut nasional rati, apa mulla tu boleh je lah, balarayu ala kasela. Mulla targe, balbala bana marge, jala cufamte, akam banam nemo mata berrake ante apa mulla tu bosik, sekarang garu bana mar. Orang yang disebut nak dalam hati orang binumbo. Harre nama itu hika mejira. Harre ya bib tahu garu hika mejira. Inna tabarmada lakena tabarmada itu nama sila macera. Ise ya bib satu Yesus hite tahu garu hika mejira. Kami berbacin nomor hika mejira. Kami berbada nomor hika mejira. Orang bayi
biyyi lafaa kun yeroo akkas ta'u yeroo warruukutu jireenya gaaffida haa ta'u iyyuu malee inni si waame si beeka. Ameen. Ne iyya haa ta'u iyyuu malee jedhame. Inni na waame na beekadha. Warrukutaadha jireenyi biyya lafaa kun. Masa 87 lakkoofsa 4 irratti akkas jedha inni kadhata garaa keetii sii kennaa. Kadhata garaa jechuun namni hin beeku isa duwwaatu beeka. Ameen. Kadhata afaanii miti isa nuti dubbannu miti. የልብህን ምሻት ሰበይ ለመጠት እንባል አባ መናትልህ አለ መናትልህ ኦፖሌሰት ኦፖሌት ከነዚህ እንጀራ ጉንጉማ ደምቱ ከነካ ከረተ ሃናፋ አሜን እርሚያስ ይደል ሰደል ለቆርሰ ኩረተ ቆረቲ እና ከጀል አንያደ ጋር ያደ ቀጀላን ስኒቀው እንሞ ዋን ወስንገራት ያደም ከነሲራ ወቹ ዳይ አሜን ወስ እንዱበተን ከ ወይስ ሌላ ሶሪ ያደጋ ሲራ ወጣ ያለው አሜን እጋዬ ከፈዳ ነምኒ ነመካዮቴ ዋቀዮ ወጅን ወላንሰ ወሊን ቀባጅራት ሚጀቱስ ሚጀቹ ባቱስ የሁሉማ ኢደማ ሂደማ ሩቁተማ መቃበል ለሳጅራት ባየኔ ጅሚ ባየከነ በተለፈደው ሀተተምት ወራን ጋሪ ወደኒ ኢሳን ካንት ዋን ወደ ይርበንስ ነው አከማ ዋሸወዱ ጋር በርባዳ ዋን ዋን ሳምበረን ሲንገሉ አቲሞ አዛዝን ቀም ወከይላ ገሪገር አዳምቱ ጎዋወይት ዋቀዶጋት እንዲ ሞለት ዋቀዶጋት ኢዙ ማምቦሬ ሰጅርታነን አሳጅረ ኢኖካታ ኢነባጂሩ ሂማ አታከስ utumo wabalezi de yona kweli inni timeko burba sibo dingal abi sobebo sobeko ati ubadu battedu entina durani keras netu wango kalame folawame tu man lecha duga kota ide undike sabwa ko humfadati natti maide wango nufte bu battetu yette nan dinkina ugatte darbiye kamale nufte bu batta yetfaina wan injiri shitto holani mo nufte bu batta mina jaatte achmalle chola ajjese wango kalame ndamatan mali majjeste abbo guddonnani akka keessan sobdee darbuu dadhabdee namoota galagalii maal jedhaa jira namichi kuni akka keessan maal ta'uu dadhabde sobdee darbuu dadhabde kanaaf duute namoonni kaayyoo jiran baay'een isaanii du'aniiru baay'een isaanii hiddamaniiru baay'een isaanii cabaniiru haqa galgala kana garuraatti raaja inni si hidde sun du'eera maaliif akka jedhu beeku inni si hidde sun du'eera lakkamin jala fudhadha warri dandana eeggifadha inni si hidde sun du'eera asitti gaafa deebinu Phaawulos hojjetaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos inni wangeelaaf hidhamu inni wangeelaaf reebamu kun inni wangeelaaf beela'u kun mana hidhaatti dabarfamee kenname manni hidhaa murtoo jalaa dheeressee jedha sagalee waaqayyo mootinni gamasiisa gamanaatti mootinni achiisa asitti daddabarsa manni murtii gaafa jalaa dheeratuu jedha Phaawulos manuma hidhaa yookaan mana mala sirreeffannaa sana keessaa kilaasii tokko kireeffate achitti wangeela lallabuutti ka'ee jedha ameen maaliif kaayyoodhuma isaati mana hidhaa keessatti wangeela lallabaatu jiru biyya biraatti akka inni firdiidhaaf dhiyaatu ajajaniidha biyya biraatti gaafa firdiin dhiyaatu Phaawulos namoota baay'ee wajjin bidiruu yaabbatee tulaal nama lamaadha inni kaayyoo qabus bidiruu tokko keessa inni kaayyoo hin qabnes bidiruu keessa waan tokko dhaggeeffadha argachuu fudhan harkaa fudhadha yoo fayyaan isaa dhideyyuu caccabaatu si ceesisasi fayyaan isa yoo didde biyyi fayyaan isa yoo didde mootochi du'aatu ka'ee qoricha fidee si ceesisasi maaliif akka jedhu Amen. Phaawulos hojii ergamootaa boqonnaa 27 kanarratti lafaa ol ka'ee
akkajjel hin sodaatina. Ameen. Galgala Waaqayyo biraa ergaan natti dhufe. Ergaan dhufe akkajjela namni tokkoyyuu waan ta'e ana jala. Nama duukaa irra qabi dhugaa Waaqayyooti waan taatu sodaatiin jedhani. Nama dhugaa Waaqayyooti waan taatu sodaatiin jedhani. Hallelujah. Oh hallelujah. Kaapate taamulaake. Amen. Ergaan natti dhufe galgala hundi keessa buddeena nyaadhaa waan taatani maaliif Waaqayyo akkasuma hin banneef anaan si gidduu kaa'e. Jenne waan tokko sitti dubbadhan. Amma tu guyyaa tokko bashannanaa jiranii Waaqayyo nu fudhatee tokke. Yeroo isaanii wanti nu geessee xibsii kan nu nyaachise. Bashannana. Wanti baala nyaattu kuufarri wal bukkee teessu kun gudii wal gooti. Guyyaa tokkotti billaa wal bitti. Warra caatii warra baala nyaatachi kaa'e siin gidduu kaa'e biyya nagaatti teessaa Waaqayyo. Ameen. Dhugaa. Ati waan jirtu bollaan kee dhagaa. Ati waan jirtu sababii kee dhagaa. Waa'ee nama tokko bakka Waaqayyo biyya oolchu beektusi. Waa'ee nama tokko bakka waan daa'imnu beektusi. Ameen. Ansin gidduun jira jette Phaawulos. Ameen. Waaqayyo biraa ergaan dhufee an sodaatinaa. Buddeena dhagannaani utuma jarri ilaalanii Phaawulos nama fuulduratti buddeena nyaate. Homaan taane qilleensiin jabaate. Amma dhagee badagaati. Ameen. Du'aa qofi lakkaa'e. Ati nama jiru taa'ee calluma jedhi. Diinni kee garuu du'eera. Diinni kee dadhabeera. Dhuguma siniin jedha amani. Saba Israa'el akka dhe Waaqayyo. Hundumaa hidhe laalumee amma foonitti rakkatin jedhe aannan dammaan isa jiraachisaa jedhe. Isa amma fuuldura keessii kaa'e. Saba Israa'el kakuu raawwata jettee manaa baate miti. Biyya aannan dammaatti hin gala jettee manaa baate. Kan sabi kun fokas godhate aannan damma. Kan fuuldura jiru immoo galaana. Sabi kun gaafa deemee jedhu waan Waaqayyoon dubbannetti dhaqee bahe. Galaan hin dubbanne Waaqayyo. Lafa dheeraa hin dubbanne Waaqayyo. Isuma inni dubbate jira. Garuu waan Waaqayyoon dubbannetti dhaqee bahe. Yeroo baay'ee Waaqayyo gaafa sitti dubbatu mataa ishee miilla ishee dubbate handhuura ishee dhiisa. Sitti ni musa fiinkoodhiidha siin jedhamu. Hin beeloftaan jedhu hin ceetannaan hin ceetachuun lafumarra utaalan hin cee waatu jira ishee sitti ni mu Waaqayyo. Sabni Israa'el gaafa isheen karaa buute gungumtu Waaqayyo maal godhe beektaa? Akka isheen naannoftu godhe. Naannessee karaa harkaa gati. Ameen. Gaafa deebi'een dhala jettu silkiin hin jiru biyyan beekanii faana laalanii deemu kunis faana karaa galtu kaa wallaalii lafa yaada isaatiin ga'e Waaqayyo. Yeroo tokko tokko Waaqayyo naannessee karaa silkaa gata. Naannessee nama sirra ari'a. Maaliif hojjette waan si barbaaduuf. Dhaggeeffadhuudha. Ati waan si hiddu sana ni ilaalin. Isa si hiddu gararraa. Isa si cabse gararraa Waaqa akka jiru yaada. Wanti inni si hiddu hunduu tokko maaliif du'e wanti kun jette abidda boba'e amin jedhe. Nama isaatti galagalii warra si hiddi ajjeessuu barbaadde abidda bobeessi jedhe. Waaqayyoon sodaadhaa dubbadhaa. Isa si hidde jedhee ajjeessuu barbaadde abidda bobeessi. Very good. Mana abidda bobeessu barbaadde. Abidda afur qulqulluu. Ameen. Bofi kun gaafa qoraan cooraan ka'e moo gaafa abiddi boba'u ka'e? Baay'atan. Dhaggeeffadhaa waldaanis tajaajilas namnis gaafa abidda qulqulluu bobeessitu dubbiin lafa seeqaa tola lakkoofsan qaba. Abiddi boba'u wali mal dubbiin hin qabu. Mee iyyaa dhagaa darbatama. Haalleluuyaa jedha hundi keessan guutama dur dhagaan dhufe. Bara haadha dubbii makaamnee gali. Ameen jedhaase. Abiddi gaafa boba'u boofii ka'e. Dhaggeeffadhu. Namoota mul'ataa baay'ee kana ajjeesee dhiiga isaanii tun ta'e ofii du'aatti of lakkaa'udha. Abiddi si keessaa bobaadhaan ameen. Ama rakkinni keenya abiddi nu keessaa dhaameera. Kanaaf inni nu hiddu iddoo qabate. Inni nu cabse iddoo qabate. Waan tokko sitti dubbadha. Hafuurri qulqulluun ofuma isaatii Waaqa. Ameen. Waaqa jabaa kanatu foon dadhabaa kana keessa dhufe. Yeroo waaqni jabaan kun foon dadhabaa kana keessa dhufu foonni kun mo'amee hafuurri qulqulluudhaan booji'ama. Yeroo akkas ta'u har'as boris si dubbachiisa afaan haaraa.
cabeera jedhe ati shaa jedhaniirra har'a sirra haadhu maqaa Yesuusiin Phaawulositti kan boofa kaase boba'uu abiddaati lafa kaate hakaatu bobeessi bakke amin jedhati nama qabi lafa kaate boofa kaatu bobeessi jedhini bobeessa abiddi jedhini abiddicha bobeessi jechaan sodaatini jedhini jalan waaqayyo jedhu nama tokko ani waan tokko sitti dubbadha takkaan nama biraa koomentiin dhabdu nama kana qaqqabadhume akka jedhime asirraan bahime ol bahime asii gottume mormar mootumni namaa kun question markiraa fayyumtise takkaan nama biraa koomentiin dhabdu yooti bareedde maal argatee yoo dhuungatte dhukkubicha godhatee waan jedha hin dhaban bobeessa abiddicha maal waliin jedhati nama sibiraatti bu'i lafa baatee boofaa baatu bobeessa abiddicha waliin waaqa sodaadhu jedhee sodaateen taa'in ameen dhuguma abbaan jette malee abiddi sitta caalu ameen Phaawulos kaayyoo tokko qaba nama kaayyoo godha dhaggeeffate booba sin sodaatu ameen galaana sin sodaatu sababiin isaa hidditu hin jirtu inni garuu hin jiraata iyyaati inni na hiddutuma jiru hin jiraata laabase inni na hiddu adbeeti utuma jiru hin jiraata la hirma sagalee waaqayyo hubannaan ilaalaa saya soqonnaa 43 irratti abiddi hin jiru hin jedhe bishaanni hin jiru hin jedhe jira garuu sin dabarsa jedhuni bishaanni jira si fudhate abiddi jira sin kun jira amila jira garuu ati waan taatu kana caalaa maali waca baay'iftaneeti ati waan taatu ameen dhuguma ati waan taatu Phaawulos ati silaaleen jeeqam asii ilaaleen jeeqam hin dhaabate maaliif warri na hidditu hunduu jedha ameen akka abiddi ka'u injiru mujoon laxaxaxaxax jedhee qofaa keessa maa abidda bobeessitu maaliif na ajjeesa yeroo baay'ee namni nama isa caalu hin jaallatu yooti caalte sobee malaan si dhiibee si geggeessa yooti isaa gadi taate garuu dinqiidha nama akka keenyaati guddaadha gooftaan Yesuus Kiristoos garuu akka jedhe ana caalaa tajaajilaa waaqa inni ameen nama nina gaafa tokko sitti dammatti fayyuma nagaa fakkaatteetu nama baay'ee wajjin deemuu barbaaddu nama baay'ee jaallattu guyyaa tokko sobi dubbiitti kaase tuttuqi waan inni baasu laal gaafa aarus yoo gaarii sii baase namichi dhuguma gaariidha gaafa aaru waa buggoonaan kan waggaa torba kuuseedhaa dhiise chaappeetti godhaan keessaa maala na ajjeesuuf jettoonne isuma yoo jette isin keessaa isin jette ofumaa laga ceetu malee mul'atan qabdan jette raayyaallee alaamaa yaallee Phaawulos bichaas lafone isatti xiqqam Phaawulos waan tokko dubbanne waan tokko kooti natti fakkaatani ameen abiddichatti gadi ishee ol dhufee kan dubbii kaase abiddicha kan lubbuu ishee baase abiddicha si wajjin abiddi jira moo ofumaa utaata abiddichi jiraannaani hameetiin hin jiru ameen dubbiin hin jiru yeroo hundumaa jedhani makiinaa littullee akkana si godhun beektu Amin jettu ati. Wayyoo amin jedhadha. Kottaa guutummaa jireenya keenyaa mo'atee warra nu hidditu kan ajjeesu abiddicha mo'amna haadha. Amin jedhe maaloo. Nama sibiila jabeessa erga qabi har'a abiddichi si haa dhuunfatu. Nama ni jedhe har'a abiddichi si haa dhuunfatu. Amin. Abiddi qabsiifame sun isaa hojii hojjette. Achumatti gadi ishee urgufe jedhe wayyoo. Amen. Rakkinicha abiddichumatti boqonna ijoollee. Amin jettanis. Dhiphinicha harrabicha abiddichumatti ara galfanna nuti. Waan sirra jiru kan hundumaatti gadi urgufta abiddichatti. Abiddichi gaafa sirra bu'u sin dhaggeeffachiisu. Amen. Jechi jalootaa sin dhaggeeffachiisu. Dubbii isaa sin dhaggeeffachiisu. Waan olii haalleluuyaa. Kottaa abiddichatti urgufanna rakkina keenya. Maaloo ni jedhe. Akka cheelkaasi abiddichi narra dhufu narraa jedha. Orraba shiikaatu. Iyyaa dabalaa jedha abiddichi narra dhufu nagaa.
rakkinni jiru. Amma jedhana namni qullaa keessa waraanaan rakkina. Wanti tokko wanti kafarsa godhe sirraa sokkinaan rakkina. Amma waldaan isa dhiifteetti. Amma biyya waldaa amma jaarraa ammaa lubbuutti dhugaa ba'uu fi afuruun qulluun guutamuun hafeera. Maaliif hundumtuu bilfineesitti godheera. Ani waa tokko sitti dubbadde afuruun qulluun si kennu ati zeeroodha. Waaqayyo zeeroo sin godhin. Dhaggeeffadhu abiddichi bobee siddituun kee haduutu. Warri mee barana caba barana baddisiin jedha gaafa abiddichi sana dhufu fagootti si bilbilaniitu nuun dhiiftuuree. Ameen. Dhuguma nuun dhiiftuuree. Si cabsaniitu nuun dhiiftuure. Ameen. Jechi jalloota dhagaa biddaana keessaati. Tuutiin beeksisni. Tuutiin beeksisni kaan si cabsu. Akka jedha Solomoon. Jallaan jedha si waraanee dhiifama si gaafatan. Maal si godhe? Atoo garraa midhaan dhiifta waan godhame. Warra akkasii kana wajjin dhaabattee gaafa dhaabattee deebiidhaan qabuun kenniidhamu. Ati calluma jedhe abiddichaan bu'ame. Guyyaan tokko jira guyyaa hunduu daa'imee mana kee dhufu. Guyyaan tokko jira guyyaa hunduu si argachuuf warafaa qabata. Gaashee guyyaa siin jedhan. Ameen. Ani barana waa tokko sitti raaja. Abiddicha bobeessi diinni kee hin du'a. Kana geeffadhu. Ameen. Tokkoffaa gaafa abiddichi boba'u lammaffaa jecha jijjiiran malee du'an diinonni kee. Ameen jettu. Nama silaa kana qabiiti diinni kee jecha jijjiiru malee du'ani. Maal jijjiiru malee? Ameen. Barana jecha isaanii jijjiirrataniitu mana mala sirreeffannaa galanii du'u. Ameen. Lakkoofsa ja'a. Isaan immoo ammaa iita'aa yookiis ammaa lafa dha'ee du'aa jedhanii eegan. Yeroo dheeraa eeganii turanis meeshaawwan tokkollee ta'uu danda'an. Yaada isaanii jijjiiranii kun ergamoota Waaqayyoo keessaa tokko jedhani akka nuun jedhanii as hokkatti. Nama gadi diinni kee baranaa yaada isaa jijjiirratee du'aani. Isa siin jedhe sana sirraa kaasee ture sokkaadhe. Asitti Phaawulos gaafa iddoo maal jedhan beektu bara darbe yoo du'u baateyyuu galaana yoo du'u baateyyuu barana hinuma du'an. Waan tokko sitti dubbadhan yeroo hundumaa nama Waaqayyoo gaafa taatan waa afur gidduu jirtu. Karaan kee arfanuu eegamaadha. Asii itti gaafatamaa ergama hojii wangeelichaa kan ta'e Waaqayyo Abbaatu si fuuldura jira. Ameen. Mirga kee hojii raawwachiisaa kan ta'e Hafuura Qulqulluun dhaabatee jira. Bita kee geggeessitoota hordoftoota deeggartoota amantii kan ta'an ergamoota Waaqayyoo dhaabatee jira. Dugda duuba kee immoo itti gaafatamummaa ilmaan namaa kan fudhate ilma Waaqayyoo dhaabatee jira. Kanaaf asii yoo dhufan Waaqa Abbaa, asii yoo dhufan Hafuura Qulqulluu, asii yoo dhufan ergamaa, asii yoo dhufan ilma Waaqaa soomaan sodaatan. Ani jedhadhaa iyyaati. Iyyaati ani kan Waaqayyooti jedhadha. Ammaa dhiita ammaa lafadhaan ani jira jedhe Yesuus. Argachi ol kaasinaan eeginaan waan ta'uu jedha iyyaati. Dabalaa jedha maalodhaan eeginaa. Sabara baay'ee sin jaalladha dhugaa Waaqayyoo kun. Lafa ol ka'ii akkuma nama raatu ofirra naanna'e nan eeginaa waan ta'uu jedhe. Ati bulaachiisu deebii ta'eera. Haala faataatu irraa mashiidha. Leerraa laafaan bulchuudha. Haleluuyaa. Leerraa Waaqayyo sinaa eebbisu. Namni keenya suniiti barana cabaa dhiisaatti, barana qaanaa dhiisaa, barana du'aa dhiisaa noo waan ta'an. Nama isaatti galagali maal jedhe cikina na waan ta'uu dhimmati. Maal jedhe cikina na waan ta'uu dhimmati. Moo waan haatu sin baran. Namni jarri lafa eessa yoo hin jedhu sin jedhan sun milkaa'eera jedhaniitu. Ituu namani hin du'in hin mike. Waan tokko sitti dubbadhan. Warri Yesuus hin bannetti. Yesuus hin ajjeette. Ilma Waaqaa miti jettee ajjeette. Gaafa Yesuus du'u, gaafa lafti raafamu, gaafa du'aan ka'u, gaafa daafanii jiru, dhuguma ilma Waaqaa jedhama. Barana akkasa ta'u. Maal waan jedhaata? Joontii mataa qabatti. Amma kufa. Namoota baay'ee akkasii seera ba'u keessatti Musee gatan, hin gatan Musee.
Abbaan sinuma dhiise, haati sinuma dhiite, obboleettiin haadhas gattee irraa fudhattee dhaabate. Mucaan gatamee boolcheetti gale. Hin gatan garuu irraa fagaatanii moola. Irraa fagaatanii ilaaluun isaanii sun hiika nama qabdi. Tokko maaltaati mucaan kun? Maaltu nyaata? Akkam ta'a? Amana baay'ee akkasi. Sirraa siqee si ilaala. Namoonni baay'een akkas. Kan sirraa siqameetu barana cabamu barana dhuga. Barana salphatti. Ani iyyuu bakka jedhu beeku. Asoo barana galata qopheessu. Ameen. Ameen. Amma dhimma laatee jawwee isa kamtu nyaata. Leenca isa kamtu nyaata. Utuma jedhaniitu mucaanoo nyaatamuu miti. Intala mootiitu barbaacha godhe. Intalli mootii nama argitee fidde ilaallaan bareedaadha. Kan Israa'eltu gatee haadha barbaadaa. Utuma hin du'aa eeganii kottuu guddisine jalitti bade. Jarri du'aa eegan barana waa godhu. Kottuu hoosisii kottuu guddise naaf lumaa dhiyoo jirti dhufteetti qaba. Museen inni du'aa jedhan eegani. Silkiin bilbilanee Musee yeedra inna mooteen awan aadellami taglaamis terbirolenni. Mootoon mooteen obamani. Abbaan bilbilte malee baranachi magata. Musee hello yeedno zaano yee taglaamis terbiro. Hinduune adenna warra dookoo hedduun jiru jedhi. Duulatan qaba. Amiin jedhani. Nak gara-gara mulai berkawan deh. Siapa dia ni? Cuma nak bicara ke ibu mana ke mama tadi bertahan. Mario iya dia. Kamu sudah jadi kamu kena terlatih adu piku jadi lah. Adu wanita adu jadi orang. Adu campur jadi orang. Jadi kita intensnya seperti pola intensnya. Sudah jelas, nuwarisi pine camne, nuwarisi amanne camne, nuwarisi makasi balle sine kumne, akijate amen. Haleluya. Nama saat kali nak katua ayo sikit kesumbe tuatin. Amen. Akan ditinggal masuk ke sumbe tuat. Haleluya. Orang sikit harapur ebake. Orang sikit dulilali sama kamu wakai amin jadi tamal lebalati. Iya hari nanti hari nanti biasa macam berasa. Wakai orang aku proses lelaki tu. Mana tu mal proses. Dia tu mal proses. Dia tu mal proses. Amin. Isa rumah bisa sedapah. Rumah bisa sedapah. Lakukan sekolah Indonesia. Karena rata zaman kita bahaya nukenani. Ibu makan ada nudap ke eswang karadam nubal majusu nuf galasan. Ini sih tegak duf cek balasan sikit. Amin. Ini sih keserin dua wasi kene gala. Amin. Wasi balasa sok. Anu wasam dek unci rata umul kota ini sih demohin dua. Amin. Lapor kan ini lebih dawa kayu. Haleluya. Tuhan kayu kayu rata tu yang warana mutu jera. Malu kami, amma kayak kisi, umur rata lagi, presiden rata lagi, harga satu, jeca satu, rakina satu, kita ambil, anu mana jual ini, kayak itu, ya iman nafas, balik lagi pada cuci, sana mah hitte, sana loda hitte, sepamul lagi hitte, sana banyak kamse, Anu sampai hunjai tat, anu sampai hunjai tat, kita hidup berada di. Apa dunia satu berata lagi. Berata lagi. Mana lo cakap termisu, mana sana lo semua camse, mana lo semua berada posisi, mana kacera, ini si pendua, ini si pendua. Ini sih tendua. Masuk saya. Ini kita Yesus bersama era. Hukumat Tuhan cukup bersama era. Hukumat Tuhan itu bersama era. Eu syakarku. Eu patil. Eu